qabu ifa bara baatii murtii goota guyyaanuuf araara kanaaf yaadan oboon bakka mara kanaaf yaadan oboon bakka mara calin calcal jette baalen calalatte akka qoncii rooba baatee bibbiritte laanuma damee babaafatte osoo takkan turin bakkayyuu hangaatee hidda jabeeffattee deebitee laliste walaaboo ejjette achirra daraarte kanaaf egaa ammajiin guyyaa oboo taate hujii qabsoof jennee namuu gargar baane ajajaaf dirqama hamileen fudhanne takaandiif daqiiqaan hedduu wal dheebonne ammajii kabajuuf walitti dachaane baga arma geenyee armaan waliin baane gootan urjii dura gaafa oromiyaan alagaan alamtee abashaan saamamte yeroo anaaf abduu ka'aayyoo waa gartee aabbootti iyyate itituun kan tajiddee dhangalaate dukkanti nu seentee dambaliin ciccite gaafa ardiif aduun ol fuutee dubbate gootan qabsoo nyaatte ragaa baaftee guyyaa mi'iin jidde deebitee ititte qaanqee mukukkulaa ilee monfacaate albuun carcar xirroo firfinyiin harcaate qabsoon fiffiniintee abaawoon hangaate gootan duree biyyaa lubbuun itti baate akkasiin hubadhu bu'aa irraa kan hundeen achii faate Magarsaan eessa jira jennee odeeffannee Taaddasaan eessa jira jennee iyyaafannee Elemu eessa jira jennee gaggaafannee cilee bishaan buute deebii homaadhaan akka taateen taate achirraa hubanne abdii hunkutanne jaarsallee gaafannee deebii gaafii kana jaarsarraa arganne jalaan hafnu jennee faana dhoofnee dhufe irbuu sabaan ganne waan jenne hanqanne nutis nu dhufna bakka teessan naannoofne irbuu sabaa miila tokkoon dhaabe anti akka lamaa jaalbarii sowaabe lalaakamiin ciise namni isaan dhabe Gootan Oromoodhaa kan nu ta'an aarsaa keessaan isaan urjii xiqqoo maqaa kaasa Jaal Magarsaa Bariif Jeneraal Taaddasaa qareeyyii Oromoo maammuuf baaroo tumsaa waadan isaanii heena jaallan qabsoo cimsaa qareeyyii Oromoo maammuuf baaroo tumsaa waadan isaanii heena jaallan qabsoo cimsaa himeetu waan fitu jaallan urjii biyya balachuu dubartii takka qamariyaa jenna murtii dhiiraa hundee abdii biyya biiftuu lola keessaa abdii Oromiyaa kanaaf ciituu jiru ekeraan nu dhiiga akka bomoo loolu biiluu qamariyaa Burusoo buruuf faraarsaa asabba jaallawwan aslii qaroo jedhaaba miseensotaan dhaabaa qareeyyii jalqaba dhaalchisanii darban hardaaf qabsoo saba seenaa dhiira tanaa kabajaadhaan qaba irreessi isaanii alaabaarra dhaaba abbaa qabsoo sabaa hajiroo balee ture daandiin isin bantan hundi diddiriire karaa keerraan dabne hunduutti hiriirre baanee ala jirre ilmaan kee walchirre waan jenne hanqan hafnee garaan hirre balleessinee banne teenyan jiruu murre Ahmad Bunaa fi Hayilamaariyaam Gammadaa lammiin ciisee rabne haaloo keessan aadaa kukkula ta'ee mixeexee gadooda suqaan sammuu keessaa itti taatee madaa cululuqaan kuttan homaan qabdan mudaa abboomaa miti kuuf jaaliggatuu banti waa dhiitee hin haftu booda ni bariiti hundeen teenya isin nu dameen har'aati guduunfaa kaleessa guddattee lalitti aduun ittiin baatu gaaddisaan biqilti seenaan keessan kalee culuqqee sabaati Jaallaggasaa Waaqii goota akka lama doobbii dirree dhihaa urjii dirree falma icciqee Oromoo suukanneessaa nama hollachiisaa diinaa galgalaaf ganama kutannoo jaallagge nyaaphatu amanaa isa goonni dhugaa akka hin taane mama barataanis jira ittisaan rasaasaaf kan qalamaan lolu godhee lubbuu aarsaa